qulqulluu kanarraati afuratu qulqulluu kan hin taane garuu fudhatanii seexanaaf kan qophaa'e ibidda gahannamaan akka hin gubanneef garaa isaatti hammeenya kan qabu yaada addaaf sagaagalummaa kan qabu jiraatin dhiyaatanii xurii harka kootii qulqulleessee dura dhiqadhee qulqulluu akkuma taasise akkasumas immoo sababa keessaniitiif itti gaafatamummaa nanarra hin jiru cubbuun keessan isinitti deebi'a malee qulqullummaadhaan taatanii of fudhachuu baattanii badiisa hunda keessan irra ga'urraati ani qulqulluudha. Jecha luba kanaa kan salphisee yookaan kan golgee mana kiristaanaa keessatti hamminaan kan dhaabatee gooftaa keenya fayyisaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosin akka gaddisiise isarrattis akka kee beekee hawwatu iddoo eebbaa hawaasa iddoo beekamu jubbu ibidda gaannatee waaqayyo